Video kana lamaan jechuudha. Ilaalla. Hiikkaa saalachuu. Saniin booda walitti deebinaa jechuudha. Hafiza. Gidir. Finjalgawa. Finjalshai. Sinia. Sahan. Dalamoya. Kalagawa. Kan itti aanu immoo kana. Wajjumaan ilaallee ወለተ ደምስ ደሞዝ እየደረስ ደሞዝ ወሩ ሲደርስ ያው የምስጠኝ በጭቅጭቅ ነው። እኔ እየተናገርኩ አልሰጠም እያለች ምን እያለች አሁን ደግሞ ዛሬ ምንም ባላደረጉበት ነው። በሌሊቱ ያው አካላቴ ሁሉ በጥርስ ሁሉ ቦታ በጥርስ እንደ ጅብ ነው የበላችኝ። ማዳሜ እያገደለች ነው። ለእኔ ድምፅ ሆኑልኝ። እኔ የመጣሁት ከአህመድ ቢሮ ነው። ለእኔ ድምፅ መሆን ይፈልጋለሁ። እኔ እየሞትኩ ነው። በእናታችሁ በህይወቴ ድረሱልኝ፣ በህይወቴ ድረሱልኝ በእናታችሁ። እኔ እየሞትኩ ነው። ማዳሜ እያገደለች ነው። እኔ እየሞትኩ ነው። ለእኔ በህይወት ድረሱልኝ። egaa walitti deebinee jirra. Viidiyoo kana kan wajjumaan dhaggeeffanneet ammas walitti deebinee jirra. Viidiyoo kana sirriitti dhaggeeffadhaa. Yaada keessan koomentii jalatti kaayaa. Ijoolleen teenya baay'ee miidhamaa jiru. Anamma kana dhufee ejeensidha jedhanii biyya biyyatti karaa karaatti naannoo naannootti koottati baradhaa biyya arabaa sin erginaa akkana sin ergina jettanii warroota ashqaaxaacii marraafan jechuudha. Inni galee ani jechuudha gaafan biyya arabaa dhaqu afaan takka hin baranne. Dhugaan sinitti baa afaan takka jibii waddi taal jechuun maal akka ta'e nama hin beekne ture. Akkuma barumsa koo xumureenan biyya arabaa deemuuf paaspoortii koo baafadhee qaxxituma biizannaadhaaf naanan deeme. Wannan beeku tokko hin qabu. Dallaalanis miti ejensiin hin deeme. Amma kan gaafii natti uume ejensiin gizee saniitii fi ejensiin amma garagara moo akkami tokko. Inni lammaffaan asitti ijoolleen afaan barachuuf birrii hedduu kaffalanii makaraa ofii arganii afaan ni barsiistu. Asitti maallaqaan asaqaayyaatu. Amma afaan barachuuf COC fudhachuuf birrii 10,000 kan kaffalanii ijoolleen barachaa jiran. Amma afaan barachuuf COC fudhachuun ejensii gara mootummaa yoo ta'e maallaqa 10,000 kaffaluun maaliin barbaachise tokko. Inni lammaffaan kan maallaqa kaffaluu nan dhiibne. Gizee biyya arabaa deeman maallaqa hanga 60,000 dhibbaat irraa fuudhaa jirtu. Biyya arabaa deemu maallaqa nama hin kaffalchiisu. Inni itti aanu immoo kan na gube akkanatti makaraa argisiiftanii cinqitanii ijoolleen biyya kana keessattuu cinqamanii gaafa biyya arabaa gaanii mana madaamii seenanii hojii eegalan. Akkuma asitti cinqitan kan akkuma asitti madaamidha jettanii afaan barsiistanii saniin booda oonlaayiniidhaan ishiin akkana jettanii too akka abbaddan gaafa gola madaamii seena sanis maaliif mirga isaanii hin kabachiifne? Gaafii kooti kun maaliif mirga isaanii hin kabachiifne? Inni tokkoffaa madaamiin gaafa mindaa hoggattu. Namni kamuu taanan madaamii fi shaqqaalaa kan waliin ga'u ana shaqqaalaa godhee gola madaamii keessatti kaddaama ila maqaa meeqa qabne tokkoffaa uffata keenya nurraa jijjiirramee ture. Lammaffaa maqaa keenya nurraa jijjiirramee sadaffaa rifeensi keenya iyyuu nurraa jijjiirrame. Wanna isaan nuun jedhan malee raawwachuu kan hin dandeenye gola madaamii keessatti turre. Baay'een keenya haala sanii. Inna kaddaamaa nuun jedhu, kadimaa nuun jedhu, shaqqaalaa nuun jedhu. Bashqaaraan jedhu. Maqaan kun hundi gaafa gola madaamii seenu nutti ba'a. Kuni gaafa asii deemtan ijoolleen haraa deemtanii akka tasaa viidiyoo kiyya dhaggeeffattanis maqaan ani dha'e kun akka mataa keessan gubbaa kuru gaafa gola madaamii seentan akkasii Habiibtii, Amiinaa, Madiinaa, Caaltuu, Caalee siin jedhan san sitti fakkaatin. Caammaa lukaa gadiititti kabajaan kee. Kana hunda taanetu gaafa ji'a guutan madaamonni maaliif funyaan butti? Maaliif yoo mindaan ga'e nyaara butti? Namni kamiyyuu taanan nuti achi keessatti gola madaamii keessatti hojjechuun
isaaniif humna keenya laachuudha. Isaan immoo maallaqa nuuf laachuudha. Kana kan walitti nu fidu. Mana isaanii keessatti aga feenu yoo jiraanne, aga feenu waggaa dheeraas haa ta'u, waggaa xiqqaas haa ta'u, aga barbaanne yoo jiraanne, ani maallaqa afan gola shiitaa, ishiin humna kiyyaaf na barbaaddi. Ani maallaqa afan mana shiitaa, ishiin humna kiyyaaf na barbaaddi. Kanaan ala anaaf madaami wanti walitti fidu hin jiru. Mitiire gaafa jiini koo ga'e mindaan koo harkarra ta'uu qaba. Sarraatinyaa kamiifuu gaafa jiini harkatti kennamuu qaba. Gaafa mindaan harkatti kennamuu didu. Imbaasitti ijoolleen gaafa bilbilatan maaliif bilbila jalaan kaafne roonni imbaasii lakkoofsa keenya hanginitanii maqaa imbaasii keessanii barreessitanii ergitanii gaafa isaan rakkatanii gara keessan sinii dawwalan maaliif hin gargaarre yoo manni sun ta'uu baate mana sanii baastanii maa mana ta'uuf ittiin jijjiirre kanam yeroo ammaa ijoollee keenya miidhaa jiru ijoollee keenya ajjeesaa jiru madaamota osoo hin taane eenyudha imbaasota jechuudha sirritti imbaasota. Inni itti aanumu akkuma madaamii kabajja warri imbaasii madaaminis akka shaqqaalaa ishii kaddaamaa ishii kabajju maaliif hin taasifne? Har'a ijoolleen imimmaan lakkuu boochii, imimmaan lakkuu buustii, achitti dhaqanii rakkatu, achitti nyaata dhabuu, gadi ba'anii bitachuu hin danda'anii, karaa ittiin bitatanii hin qabanii, karaa mindaan hin kennamuufi maallaqa hin qabanii, yoo feete madaamiin karratti qollofteeti kan isheen deemtu. Waa meeqa jira gola ormaa keessatti? Waa meeqa dabarsinee tokkechaa galle? Amma immoo daa'imman amma yaa'aa jirtu daa'imman xixiqqishuudha. Namoota ofirraa onnee godhattee ofirraa dubbatachuu hin dandeenye baay'een isaanii dhugaa rabbis hin jedhaan. Daa'imman waggaa 15 fa'aadha kan biyya Arabaa deeman barumsa kutaa 6 kutaa 5 irraa adda kutanii. Inni galee kanaaf ani kan jedhu jechuudha. Wanta kanarratti sirriitti jabaannee walii gallee sagaleen ta'ame mirgi ijoollee keenya kan achitti rakkachaa jiran eegamuu qaba malee ijoolleen keenya achi geechee boo'u imimmaan lakkuu buusuun kun baay'ee ulfaachaa dhufee jiraan sinin jechuun asumarraan affeerraa kooti. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya ijoollee keenya kan miidhaa jiru kan boochisaa jiru kan imimmaan lakkuu keechaa roobsaa jiru eenyudha warroota imbaasii afaan banan amma biyya keessatti jechuudha takkaa waraqa biyya alaa deemuuf biyyoota barbaadan deemuu yoo barbaadan lakkoofsa kanaan nuqunnama imbaasii ejensii ebelu bakka akkanaatitti argamna akkas taana agabar harkaan gaataniiti taphatanitti malee wanna biraati fi miti bar ijoolleen asitti goaggaati nuu taalaat nuun ta'uu laata jedhanii ijoolleen kan barumsa baratus achuman deemuu nu foyya asitti rakkanneera biyyuma alaa san deemuu nu foyya jedhu ijoolleen hojii as keechaa san jibbanii jiru jechuudha asitti kaa afaan banaa oolu biyya alaa deemtan 60,000 70,000 100,000 argattu jedhanii ashqaaphatu jechuudha ashqaaphaaci warra imbaasii jechuudha dhugaan sinitti himaan daa'imman barumsa dhaban achitti deemanii carraa kan argattu nama muraasa kun dhukkubsatee gala kun achi ga'ee ji'atti deebi'a maalumame maatii sangaatti gurguree midhaanitti gurguranii kasaaranii maatiin iyyeeyyiin jechuudha intalli teenya deemtee nuu dabarsitti laata jedhanii ergataniiti ji'atti faa ofirra deebiti waa meeqa argaa jirraa waa meeqa argaarra yoo manni ta'uu fi baate mana jijjiiruuf malee imbaasiin akkamti ijoollee qaxaqaxa imbaasiin akkamti ijoollee tumu madaamiin immoo ishiin agajji'aa erga hojjette maaliif mindaa dhoggatti sababni mindaa dhoggattuuf maali erga humna ishii laattee erga ji'a guutteen alatti mindaa ishii dhoggachuuf mirga hin qabdu jechuudha. Kanaaf wanni kun ijoolleen teenya jabaadhaati imbaasii keenya iddoo taane seera achitti jedhaa jechuudha gizee madaamiin mindaa sin dhoggatte seera jira seerri immoo hin qaxxaa'ina daba jechuudha. Inni galee miti kana fakkaata egaa turtiin wajjin gootan fi firaadha galatoomaa.